Amma waan ati ariitiin na barbaaddeef maal? Dhimma xiyyaa amma si haasofsiisa jedhee ni dhimma biraa maalan qaban? Ani ilaallatu. Sitti meera dhimma kana anaa wajjin homaa tokko akka haasofnee finneera. Ani ilaallatu. Maal ati mala hin dhabdu jedheeni gamtaa daraa ishee kana akkuma tokko naa godhe maal? Kanaaf ika yeroo darbe waan sana hundumaa qopheessinee dhattee na waraana moo nan ajjeesa maal maal jettee? Na waraana jennee mana akkasumatti baasee manii sanaan hin doorsisa gaafan jedhu inni immoo waan biraa natti baase. Isa booddee na ajjeesteeti moo waraante? Maalan ajjeesa ree maaloo gamtaa ishee makana qofa na gargaari. Ani waa'ee kanarratti waan tokko si wajjin dhama'uu sin barbaadu. Homaa tokko keessa seenuu hin barbaadu ani waa'ee kanaa natti hin kaasin xumureera. Si wajjin waan an qabuuf fixeeraan. Isa dhumaan jedheem carraa dhumaa tokko. Dhiisi gamta bor jijjiiramee nama guddaa ta'uun koo nafuun. Hirriba dhabuu an sii fedhe. An rafaan jiru hin jedhee mani san tiyyaa wajjin gargar ba'ee isa dhugaa siin jedha rafaan jiru. Anoo rafaan jira. Halkan sa'aatii 2tti san gachiisee ganama 2tti hin ka'a. Anutu si walitti deebitanii an hirriba argadhe naanaaf iyyuu gaariidha. Fala biraa naa barbaadime. Jedhati falan dhabdu. Gamta. Ilaa. Ilaa inni kun isa dhumaati. Isa dhumaa. Waa'ee kanaa irra deebi'aa haasa'uu hin barbaadu. Isa dhumaa kana yaallaa jechuudha. Kun hin milkaa'u taanaan garuu anis hin beeku, atis nan beektu, anaaf si waa walitti nu fidus hin jiru jechuudha. Itti walii galtaa kanatti. Rakkina hin qabu garuu haa ta'u jedhe faalicha natti miti ishee humti harka koo hageessu. Tiyyaa harkaan gaadheen naan rakkina hin qabu. Sin barbaadu siin erga tiyyaa argadheen naan. Ani immoo baay'een si barbaadanii maal? Baay'een si barbaada ani immoo. Amma ammaatti yeroo baay'ee karaa teknooloojii bifa ammayyaa ta'een baay'ee irra deddeebinee yaalleerra. Hin taane milkoof sababa keetiif jechuudha. Isa dhumaa ishee kana garuu mala aadaatiin yaalla. Bifa aadaa bifa araaraan jechuudha. Egaa bifa araaraatiin immoo na caalaa kan beeku inistiraakteriidha. Qofaas dhaquu hin danda'an. Araara qofaan naqamu. Naqamaa qofa. Wajjin nan rakkina hin qabu. Ahaa. Dhimma keetiif nu wajjin araaratta. Maalan godha ree? Deemiiti isaanitti himi. Waan isaan jedhan fidiitinatti himi dhimma kana isaanii wajjin xumuru. Isa dhumaati garuu. Inistiraakterii tanaa isaa deema. Haa ta'u. Kana booda garuu karaan beerra hin bahin maaloo. Haa ta'u. Hin bahin karaan beerra. Haa ta'u. Maaloo hin bahin. Haa ta'u. Atumti karaan bahu irra bahiiti achumatti si wajjin haasa'a. Gamta. Badde jedhanii dheengaddaasi gamtaan jedhani gamtaa du'aa isaa godhu malee isaati fidee dana keessatti seera teessisee na arrabsee sin ajjeesa naan jechaa ture. Eessaa argamte tamma immoo? Maalan eessattan badaa hin banne silumayyuu isuma mucaarraa adda baheenii sammuutu narraa adda bahe malee anaanis. Malee hin banne? Maal eessattan Maatii rakkisaan turre si barbaacha olii gadi fiigaan turre miidiyaarra olii gadi waa'een kee ka'e. Amma isa miti ana waan tokkoon isin rakkisuu dhufe. Laamee akka gootu ati harmee ayyuurraa, harmee keerraa, gamtaarraa, hanarraa, biyya kanarraa bu'uu dadhabde. Of danda'uu dadhabde, of dandeeme siima tokko. Mi'a aluma tokko of dandeeme. Guyyaa hundumaa dhuftee mataa nana of dandeeme irko. Kana qofa isin rakkisu Ija koo eeggadhu. Yaada isaa ana fide miti gamtaa fide yaada ba'eessa moo. Gamtaa isa asitti na ajjeesu dhufe moo? Gamtaa isa yeroo darbe na qaanesse na salphise moo? Rakkinni mataa isaa irratti haa gamtaa. Isa isin harmee ayyuu dhattanii jettan sana dhaayi. Gamtaan harka keessaa qabaa isaa. Garuu ergasii harmeen ayyuu yeroo baay'ee inistiraakteriin nagaadhaan naan jedhu mee hin fagaatinaame. Harmee ayyuutu moo? Isin harmee ayyuu jechuun amma tiyyaa attaman godhaadhaaman. Maaloo adara al tokkoon isin rakkisa. Akka nama guddaatti jaarsummaa naa dhaqa. Waa'ee jaarsummaa kee miti. Gamtaa maqaa isaa daraa na biratti hin kaasan. Haa ta'u rakkina hin qabu. Maqaa isaa natti hin kaasan daraa hirkoo sin kadhadha. Rakkoon qabu jaarsummaa naa dhaqa al tokko. Jaarsummaa kan maali? Tiyyaa isa dhumaa yaala isa dhumaa dhaqaati maaloo miillatti kufaa naa kadhadha. Hin ta'u taanaan achii booddee fala biraan falan ofan ajjeesa rakkina hin qabu. Isa tiyyaaf jettee yeroo darbe badde amma immoo jaarsummaa deemna. Maalan godha ani bullukkoo nan qopheessa, waan qophaa'u hundumaa nan qopheessa, gamtaa wajjin dubbanneerra, coqorsa kanas maal waan isin fudhatta hidhattan nan qopheessa, adara. Ishee kana qofa naa rakkadhaa. Ija nama guddaa dandeessee hin baattu isheen, mucaa safuu beektuudha tiyyaa, baay'ee safuu kabajji. Kana gamtaadhaa kan qindeesse. Gamtaan dhiiftanii isinii anatu jira, hirkootu jira miti inistiraaktar. Anatu immoo dhaqee salphata miti. Waan inni qopheesse maalitti hin beekan? Natti haafana. Jaarsummaadhaan jedhee ministiraaktar, jaarsummaa madhattanii ma ila waa isin jettan isinittan hima. Hirkoon si jaallataa tiyya. Mucaan nama nagaadha. Anatu barsiise. Anatu nama godhe. Kilaasii an barsiisaa ture keessatti mucaa jabaadha. Mucaa sammuunsaas jabaadha. Mucaa garaansaa immoo qulqulluudha. Aannan adiidha garaansaa. Carraa dhumaa kenniif jettanii naa gaafattu, yeroo isheen carraa dhumaa naa kennitu isin immoo hin deemtu. Galagaleeyyuu isin ilaalu sana. Maal taasimarra adda baatee yooma boqottee ati tiyyaama kana? Haa ta'u hin deemna. Mee egaa nama dabalateettaa namoonni jijjiiruu moo qofaan deema? Tokko namootuma kakkabajamoo filuu yaade gaanii, tokko isin jirtu, lammaffaa immoo namootuma kabajamoo, namootuma namnis dhaga'u, hawaasa keessatti dhageettii qabus gamtaa wajjin nattu jedheen yaade. Anatu gamtaa wajjin hin ijaarsummaa asii deema. Maaf jibbitanii isinii gamtaa? Mee namni biraan hin jiru, nama biraa qopheeffadhuuti yoo namni jiraate natti himi. Gamtaa maa wajjin nattu isatu walii galeeraati, inistiraaktarii fi gamtaa lama taatanii madattu. Sitti meeraa nama biraa barbaaddadha. Nama naa wajjin hin deemu, namoota lamaan sadan tokko isayyuu sababiin isaa qofaa deemee dhimma hin qaanoof hin qabu. Gamtaa wajjin deemuu immoo hin danda'u siluma isaa. Mana maatii yaadda baafteetta? Maatii bira miti. Maatii bira dhaqeennaan na ajjeesu isaanii, akkanatti heerumtu hin barbaadaniif isaan. Utuu isin maatii bira dhattanii hirkoo hojii walitti araaramtu jettanii immoo. Maatiin ulee fudhatanii isin ari'u. Maatiin hin barbaadan taanaan dhiisi. Maali akkas miti akkasiis? Inistiraaktar maaliif waliin hubannu isinii? Maaliif akka barataa barumsi hin galleefii taatu inistiraaktar? Maal dubbachaa jira miti ani? Qormaatan keessaa isin qoraaree ani sana haasaa jiru kan. Adaraa ishee maa wajjin gamtaa maa wajjin dhaqaati waan jiru naa furaa, nama tokko immoo biran isinii buusaa rakkina hin qabu. Sadii ta'a manaa dhaqa. Egaa erga jette nama qopheeffadhuuti hin deemna. Nan deema silasii baadha miti reessi baadheen deemanii barattus ammas. Ati lafuma adeemtutti ganda qaama deemi. Haa ta'u. Kaakkaama deemati. Tole. Ati kaakkaa harcaasaa adeemtaa. Ani immoo ijoollee barsiisuu dhiisee hojii koo dhiisee siteellaa deemee ati kaakkaatu kana funaana. Haa ta'u. Kaakkaama deemati. Galatooma. Tole dhugaa. Deeme ta'u. Na hubattu. Amma hojiin qabaate deeme. Haa ta'u deemu. What a generation. Kanneen waliin guddanne bakka addaatti kan walitti nu fidan guyyoonni gaggaariin tokko tokko ni jiru. Yaadannoon isaas ho'aa waan ta'eef mudannoo ajaa'ibaa akkasii kanneen biroofis ni gumaachu. Har'a daandii milkaa'inaarra yoo jiraattanis bu'uura keessan kaleessaan dagattan, jijjiirama waliif qooduufis beellaman qabattan, miira ayyaanaa tokkummaa fi waloon ijaarame hirmaachisuufis ni imaltu. Michummaa jabeessaa oomisha tokkummaa fi jaalalaan sassaabaa. Akkuma aadaa keenyaatti ayyaana qillee ho'isnee kabajaa firaaf aantee walitti fiduun nutis isin tajaajilla. Sadarkaa hundattis tajaajila olaanaa fi si'ataa isiniif dhiyeessaa dhangaa ayyaanaa isin waliin qooddanna. Ayyaana gaarii Baankii Oromiyaa, Baankii Uummataa. Smart Solutions mala gamnaa investoroota gamnaaf waldaa aksiyoonaa Ashwaa Teeknooloojii sirra. Kaampaanii teeknooloojii ariitiin guddachaa jiru, abbaa piroojeektii birrii biiliyoonotaa. Biyya keenyatti adda duree kan isa godhan teeknooloojiiwwan sooftiweerii 10 ol kan kalaqe Ashwaa Teeknooloojiis. Abbootii sheerii 200 qofa kan hirmaachisuu fi qooddattoota faayidaa addaa kan taasisu. Carraawwan investimentii yeroo gabaabaaf qofa argattan qabatee dhufeera. Investara gamnaa taanaan dursa harkaan gahachuudha. Aksiyoona xiqqaan 50,000 yoo ta'u, aksiyoona birrii 500,000 yoo bitattan waggaa 4 keessatti bu'aa birrii 6,900,000, birrii 1,000,000 bitannaan waggaa 4 keessatti hanga birrii 13,000,000 yookiin birrii 5,000,000 bitachuudhaan waggaa 4 keessatti hamma birrii 65,000,000 hammaarrachuudha. Teessoon Finfinnee naannoo 22 qaamaan kottaa yookaan lakkoofsota bilbilaa kanneeniin nuu bilbilaa. Ashwaa Teeknooloojis. Dhaabbatni guddichi Afrikaan Holding Group mul'ata badhaadhina irraa hafaa dhaloota dhaalchisuu jedhu qabatee heeyyama mootummaa irraa argate hundeeffamee hojiiwwan boonsaa hojjechaa jira. Falaasama 1 ida'uu 8 irra guddaa sagaliiti jedhu akkasumas jirbiin wal gargaartee akkuma leenca hiiti. Kottaa waliin hojjennee waliin guddannaa kan isiniin jedhu dhaabbanni keessa kaampaaniilee 150 ol hundeessuuf hojjechaa jira. Isaan keessaas tokko Godoo Housing Smart Real Estate isa hangafaadha. Afrikaan Holding Group yeroo ammaa bulchiinsa magaalaa Finfinnee irraa lafa hektaara 1 marsaa jalqabaaf fudhachuu manneen jireenyaa waloo 1000 Godoo Housing and Smart Real Estate ijaarsa jalqabsiisuu irratti argama. Dhaabbatni keessan kun kottaa nu waliin hojjedhaa, yeroo tokko abbaa qabeenyaa dhaabbata guddaa kanaaf magaalaa Finfinnee keessatti abbaa manaa sadarkaa isaa eeggate ta'aa isiniin jedha. Kanaafuu aksiyoona dhaabbata keenyaa namni tokko bitachuu danda'u xiqqaan 5 yookaan qarshii 5000, guddaan ammoo 5000 yookaan qarshii miiliyoona 5 yeroo ta'u, aksiyoona keenya baankiilee hundatti kan argattan ta'uu gammachuudhaan isiniif ibsa. Godoo Housing Smart Real Estate irratti galmaa gosoota manneenii raabaa haree 90, aksiyoona Afrikaan Holding Group 100 ji'aan qarshii 5000, doorii kaaree 120, kutaa ciisichaa 3, aksiyoona Afrikaan Holding Group 200 ji'aan qarshii 10,000, gadaa kaaree 150, kutaa ciisichaa 3, aksiyoona Group 300 ji'aan qarshii 15,000 qusachuudha abbaa manaa ta'uun ni danda'ama. Kottaa godoo keessa kaampaanii keessanii magaalaa Finfinneetti ijaarradha. Odeeffannoo dabalataadhaaf toora bilbila keenyaa 0975 51 51 51, 0933 70 99 99, 0933 50 99 99, 0993 41 41 41. Afrikaan Holding Group. Obama. Al tokko na dhaggeeffadhu mee, isa dhiisiiti. Obama. Bara baay'ee si dhaggeeffadheem. Yeroo hundumaa akkuma si dhaggeeffadheetteen jireenya kun geggeessu. Maal ta'a, yeroo waa meeqa dhaggeeffataa oolta miti kunoo nama warra hin beekne. Yaa kana jedhu ana moo bilbila kanatu sitti dhiyaata ammasii? Kanan natti dhiyaata. Hojjaadhaan egaa. Haasofte. Ati hangafii kabajamuun hin hafee bara si'anaa kana keessa, Obama. Eenyu hangafa? Kunoo bilbilicha. Isa ammaa kanaafan kabajee wajjin haasa'aami. Kabaja si haa dhowwatu. Waan an jedhu hin qabu. An nama na arrabsu, arraba koo keessaa hamaan baasu, kabaja si haa dhowwatu. Maal jette? Ilaa, ergantiyyaa irraa adda bayan isa dhugaa siin jedhan. An amma kophee miila bitaa mirgaa garaagarin kaawwadha, nama gad jedhee mana ni dhaaluufi malee. Sirrii siin jedha amman. An amma isin galgala raftanii ganama kaatu miti, an ganama ka'een galgala deebi'ee hirribii wal keessa na jalaa rukutame. Amma jaarsummaan ergachaa jiran. Ani immoo isa sila ofumaa sitti beekame hin fudhatiniiti. Fuudhuudhaa moo jaarsummaa? Maalan fuudha? Erga narraa adda baatee fuudhaa, yeroo nagaayyuu hin fuune hoti. Yoo na fuudhi siin jette dheni kaani maal inni natti martee waa ittiin seera natti haasa'e maal barbaadde? Jaarsummaan ergaa jira, jaarsummaan nama gurguddaa, nama kabaja qabu, nama hawaasa keessatti fudhatama qabu. Tokkoffaan instructoriidha. Attamitti akka jaarsummicha naa dhaqanii hin beeku. Maaliif, ofii isaanii iyyuu haadha manaa hin qaban. Attamitti akka durbatti haasa'amus waan beekamini akkuma dhiiratti haasa'an itti dhaqanii itti haasa'an jedhee maalan godhare xiyyaarraa adda bahee jiraachuudha. Lammaffaan immoo al tokko tokko diinuma keetti gargaarame waan jedhus immoo jira. Gamtaa mana erge gaasa. Isaan lamman adeeman jedhee man yaade. Diina tokkoo fi nama hin fuune tokko ni jaarsummaa erge gaa. Sadaffaa fira keessaa dhibe. Fira nama foonii. Ormi ormuma mitiire. Ormi orma, Obaa. Fira keessaa immoo gaafa ilaalu, fira keenya keessa nama baratee nama iddoo guddaa ga'e gaafa ilaalu. Sooree. Haasa'u. Namuma barate, nama iddoo guddaa ga'ee jiru gaafa ilaalu nan dhabe maatii keenya keessaa. Isa dhiiseen namuma qalbii qabu immoo, namuma hubataa, namuma waa dubbatee nama amansiisuu danda'u yeroo barbaadu immoo nan dhabe isas. Harmee. Jaarsummaa naman erguun jedhe, warra dhiiraatu dhaqa jaarsummaa. Aadaas sin barsiisa ta'e hin beeku, galgala galgala turre fi daqiiqaa 30 na biratti yeroo dabarsii tole sittan himaa, waan hojjetan. Hin dhageessu sila. Kanaafiyyuu akkuma fedhe haa ta'u, fira keessaa nama tokko erguun qaba jedheen jaarsummaa calluma itti duukaa dhattaa jedheen. Achi dhattee hin dubbattu. Tiyyaama koo fuulduratti Diinummaan hin naqu. Hinumaan hin dhaqu dubbachuu odoo hin ta'in hinumaan hin dhaqu. Hin dhaqxa. Hin dhaqu. Hin dhaqxaa. Hin dhaqu. Adaraa Waaqayyoo naa dhaqi. Obaam kanan si rakkise an jireenya koo keessatti jaarsan si godhe sin kabaje nama guddaan si godhe naa dhaqi kana. Tiyyaa koo argitee dhuftammoo. Dhattee waa isaan jedhan gaafattee adaraa Irkoon nama nagaadha nama hubataadha mana keessaatii ganama ka'ee ciree isatu hojjeta. Galgala irbaata nyaannee isatu miica waan itti nyaanne. Ganama ka'ee ciree hunda keenyaarra deemee isatu hafa. Si wajjin as soba. Si wajjin as sobaa? Maal gootee beekta? Waa si gorsu? Kana gochuuf yaadaa jira manam ofirratti jijjiirama fiduuf. Ana nan jedhu maal kootuu inistiraaktarii fakkaata? Funyaan kootuu inistiraaktarii fakkaata? Moo umurii kootiin ala dhaqxee gamtaa fi inistiraaktarii gidduu na dhaabdee achiin na dhaabdee jaarsa ta'ee dhaqa. Ahaa waan umurii kee malee hin hojjettu? Hin hojjedhu waan umurii koon ala hin hojjedhu. Maaliif gad deebitee handaaqqoo attaree mandara keessa? Umurii kootu na hayyama isa. Ahaa hiriyaa handaaqqooti ati? Ee hiriyaa handaaqqooti. Ji'a meeqa ati Obaama? Harmeen gaafattaa? Rakkina qabu. Sirra ga'a immoo. Hin guddattaa nama taataa hiriyaa qabattaa si dhiifti immoo. An beekamu amala durbaa keessaa immoo kun isa tokkodha. Si dhiifti garaa kee madaa'a gaafa sana jaarsummaa naa kottu jettee na kadhatta hin dhufan immoo gaafa sana. Ammuman sitti maati. Ani hin naqu. Ani immoo akka keetii jaarsummaan ergu inuma nata. Rakkina hin qabu. Hundaafuu hojiin deema. Rakkina hin qabu. Rakkina hin qabu. An si rarrabsu an arraba koo keessaa hamaan baasu an. What a generation. Ta'a Kamaalu, ta'a instructor, ta'a gamta. Hin teenyu. Dhimma keenyatu hin himatin hin teenyu. Maarri ta'aatiin haasofna. Ta'a. Lakki laamee dhimmi dhumnee fi dhimma ta'aniif miti. Dhimma dhumnee fi mannee yoo ta'e deemna malee hin teenyu taa'uuf hin dhumne. Taa'uudhaaf miti. Eebbaan yoo jalqabne hoo instructor. Eebbammoo abbaa qeetu jalqaba. Anuma jalqaba. Hayyee waaqa garaa gurraachaa tokkicha maqaa dhibbaa. Waaqa Booranaa fi Baarentu kan nagaan nu bulchite nagaan nu bulchi. Nagaan nu bulchi. Nu bulchi waaqa. Hamaa nurraa qabi. Nurraa qabi waaqa. Gaarii immoo nutti qabi. Nutti qabi waaqa. Egaa irra kanne jarri kun wal lolte isaan yeroo isaan wal lolan nuti immoo gidduutti gubata akka itti hojii hojjennu dhabne ati hojjechaa jirta amma hojii. Inistiraaktar isinoo. Isaanis hojjechaa jira hin rakkanne jara kana walitti nu araarsi. Walitti nu araarsi. Araarsi waaqa. Laphee dhagaa ta'e laphee dhagaa gurraacha ta'e cabuu dide laphee araara dide kana daaki laphee kana waaqa. Daaki waaqa. Laphee kana daaki waaqa. Daaki waaqa. Egaa walitti araaramaniis nus akka nagaa argannu godhi waaqa. Godhi waaqa. Egaa hangaa kan hin beeku ammuma kana waan hin beeku jedheeraa isaaf immoo rabbi beeka natti. Amma dabareen eebbaa kan kiyya an amma danda'u jalaa qabeera isa wallaalee waaqni itti guutu. Itti guuti waaqa. Itti guuti. Caccabsitee fixxeetta laphee. Isa burruusarraa kaatee dhagaarraa kaatee cabeeraa lapheen kee akkasitti dhageessifatu. Nama dhaga'uuf hin beeku waaqni. Rabbi hin beeku nama dhaga'uuf. Hin daattan egaa dhagaa hin jajjabaate lapheen isaanii. What a generation! Maalumatu na gube isinii wajjin hin jedhan mana tokko tokko. Dhageessifattani kan kadhattanii hin caccabe hin burraa'e nurraa'e. Xiyyaa egaa dhiifama namoota wajjin deemtu murteessaadha. Hin gubanne egaa isin gidduutti hin gubanne. Mucaan kuni garaansaa qulqulluu. Gowwummaa masaa walii gadi fiigamman. Ati immoo gowwummaa isaa kana laaltee haala isaa kana laaltee maal ta'a yoo ofitti qabde? Maaliif gidduu keessanitti nagaan hin bu'u araarri hin bu'u amma yoomiitti garaagar fiigdu? Afaan tokko dubbattu, yaada tokko qabdu, haalli keessan tokko. Nuni walirratti dabalamtanii yoom jida keessan dhumnee gammanne mana ijaarrattanii yoom ijoollee hortanii yoom gammannaan malee bultanii kaatanii kana wal hariitu walirraa gargar fiigdu wal baqattu jennee yaadna. Instructor isin hirkoon beektan dhugaa isin hirkoon beektan hirkoo nama namummaa waan jedhamu hin qabu. Jaalala gidduutti immoo amanamummaan barbaachisaadha. Rakkina isaa kan hundumaa hin danda'a. Amanamummaa garuu maal godhu instructor? Amanamummaan qabu? Ana mala isaa kan dadhabee hin beeku. Amanamummaa immoo maal gootu ture kun jireenya miti instructor. Maal akkasumatti wajjin jiraanna miti nuti? Amanamummaa malee akkamittan jiraadha garuu. Maal nuun akka wajjin jiraachaa jirra miti ati maal? Maal amma meenuun hirkoon amma nu rakkisuu dhiiseeti. Ani amma akka obboleessaatti na rakkisuu dhiiseeti na. Garaansaa. Maal ati maaliif maal waan akkasii maal garaa jabaattate? Ilaa amma gamtaa waan gaarii kaase namni qulqulluun hin jiru. Hin jiru. Namni qajeelaan hin jiru. Hin jiru ani amma fakkeenyaaf qulqulluu miti ani iyyuu nama biraa yoo dhiise. Anis mataa kiyyaan amma qulqulluu miti. Booroftuu duwwaan eenyutu qulqulluudha isin hin jedhe silammoo. Maal himachuu maalii gaafata kunoo? Kanaaf beeka amma maaltama namaa garuu immoo olii galteen immoo barbaachisa. Miti ree? Dirqama. Amma yoomitti bakkee keessa fiigama mucaan? Maal jechuudha? Kan biraan ilaa amma gamtaan kun jal'ina ta'u malee akka hojii olii gadi fiigaa oola. Inni kun hanna isaan jedha hojii isaa hamma ta'e hojjetachaa moo akka itti ijoollee barsiisuu dhabe amma. Barumsa dhiisee hojii dhiisee addanaa isin gidduutti gubanneerra. Ani sin rakkisuu barbaade miti inistiraaktarii. Jiraachuu hin dandeenye laa jiraachuu madadhabne nu amma akka sabaatti akka ollaatti akka maatiitti akka kunoo nama isa beeku jiraachuu dadhabne. Hamma yoomitti kun maal ta'a dhimma kana yoo furtan maal ta'a yoo furame maal ta'a yoo wal qabattanii jireenya waliin jalqabdan maal rakkoon keessa maaltu isinitti irratti amma. Tole taa'aatii naasoof na. Narraa dhaabnatti naasinitti. Dhaabachuu keessan natti. Rakkoon qabu. Yaaddeen ati waa'ee dhaabachuu keenya. Nun araara keessan barbaanna araaramuu keessan barbaanna. Dhuguma. Miti. Dhuguma. Araara keessan barbaanneeti kan bullukkoo uffannee umurii kanatti addana dhaabannee kunoo miila addanatti nu waan biraan jira. Waan tokko hin jiru. Waan tokko hin jiru. Waan tokko hin jiru. Hojii dhiibnee waan meeqa deemne kanaaf iyyuu araara buusa. Dhugaadhaan inistiraaktar sinin kabaja dhufaatii keessanis nan kabaja garuu sababuma odeeffameef qofa waan ta'u miti kun teenyee haasofnee anaaf inni waan hiikuu qabnudha. Anaaf hirkootu furuu qaba. Dhimma amanamummaati. Jaalala keessatti immoo amanamummaan dirqama. Keessan baanee ati. Keessan baanee hin jedheman. Keessan baanee hin jedheman dhugaa rabbii maal waan akkasii. Keessa baatetti kana caalaa. Maal goonu kana caalaa gubannuu nuun. Maa inni kana caalaa toleetti yoo araaramte maa inni. Maal gochuu qabnu inni kana caalaa dhiisnee deemnu? Maal goonu kana caalaa maaltu nurraa eegama nuun? Hin ta'u taanaani keessaa baasaatii nutti maa lamaan kee irratti tarkaanfii fudhanna nuun. Gamta. Fuudhi. Tole. Fuudhi. Araaraa fitee gaafachuu dhufne malee lola dhufne miti. Maal inistiraaktar maal inni kana hunda teenyee eegna jette dhaabbannee tole nu jechaa jirtu maal ta'e eegda jedhee lafa kana dhaabbachaa jira. Hin taatu fi'uudhaati. Nan barbaada hin barbaanna jira namni hin barbaanna maal hin deemna. Deemuu qabna. Abaam. Gamta. Miira keessaa baanuudha. Miiraan waanti ta'u hin jiru. Ol dhaggeeffachuudhaan ol dhaga'uudhaan malee. Attamattam godhattan amma isin. Dhuguma walirra buufnu Miira keessan qabbaneeffadhaa. Ijoollummaa keessan achi bakkeetti. Dhimmi inni kana dhimma araaraati.